Dharraan kiyya immoo Saayidoo hojii halkaniif guyyaa Saayidoo hojii muududha torban takkaaf. Halkaniif guyyaa jechuun maal jechuudha? Ma inda inni hin danda'a maal sila maaltu siin si qorqora deema irraati. Halkaniif guyyaa. Halkaniif guyyaa. Kanaa dharraan kee? Laala osoo sila torbaan takkaaf yeroo naan jettu san jechuudha. Torbaan tokkoof iyyuu miti. Sila ati mana kana dhuftee bulte ani guyyaa takka takka illee taatu deemee mana keessan bulaa isinii dhiisa jedheetiin ture jechuun si qarqaaruuf kana si godhodaayyuu, garuu immoo ati halkaniif guyyaa jetteetiin na sodaachifte. Maa jaarsa keenya jala ajjeesuu addaan hoo maal haa ta'u? Halkaniif Ati maal taata yeroo deebitu vaazilii bittee suuta dugda isaa sirriitti. Kan maali maali? ወገቡን እሽት እሽት ታደርጊዋለሽ። Kaati. ከዛን ትቀበኛለሽ። ባልሽን አለቀ በቃ። Kaati dhukkee irraa kaasaa baate maal gochuu duyda isaa sukkumama. Ticha እንደ isa በቃ iman kana godhi በቃ። Maaliif akkana godhama? Ati sila wanta እንደ diddee hin dandeessaa gaafate gowwaadha waa siin gadu muudi. Maali maali gowwaadha? Gowwinnatni akkanaa maali si jammar? Ulfa akka ta'e ni beekta. Beeku. Kajee haqqeenyaa haqqeenyaa fi takka osoo si jaatu miti. Giddiidhaan haqqeenyaa haqqeenyaa taphattaa miti. Haqqanya haqqanya taphadhee. Eega akka seedu si jaatuuf qabu በቃ ሀቀኛ jira miti በቃ አንጩብን ብቻ jira miti በቃ amala kee baay'ee nama dhiba bara. Akka Sa'iiduun na jaalatuuf osoo hin ta'in amala kiyya baqa. Natti fakkaata, amala kee natti fakkaatu, dhugaa rabbii maal. Ee, sanuu laalee yoo na jaalate koo waan tokko baqa amala kiyya yoo na jaalate natti tolaayyuu baqa amala kiyya ree. Atillee akkas ta'uu dandeettaa bara. Amala kee osoo hin taane jecha amma. Akka namni tokko si jaalatutti amala kee sirreessuu dandeetta. Amala si jamar namni amala baqa wanta hundarra kan caalu amala qabaadhu. Amala qabaachuu wanta biraa, inni kun wanta biraa. Ati garuu jechaadha. Bakka akkasii si jaalatu wanta hin goone hin jiru. Wanta bakka boolla hin qoffarre hin jiru. Akka jaarsi gana jaalatuuf waan hin goone hin jiru. Ush innaa maal haa ta'u. Fakkeessadha moo? Fakkeessaa miti, kan dhugaati. Ishi maan amma wanta kana qarqaara. Isa amma Qarqaarsa naan jettaa qoyati. Qarqaarsa na gaafattaa. Garuu qarqaarsi kee qarqaarsi ati na gaafattu kun hunduu dammoo faallaa faallaa beektaa. Inni amma lakki inni amma bareedaadha. Yaada gaariidha inni amma. Yaadni kiyyas maal seetanii gaa, yaadni kiyya gaa maal seetee, imaan tiyyaa wasaanoo tiyyaa. Egaa akkuma beekamu ani si waliin jiraachaa hin jiru miti. Kophaa kiyyaan jiraachaa jira. Kanaafiyyuu Sa'iidoon dhufee na bira buluu dabbaree jira. Na bira dhufee na bira hin bulu. Maaliif beektaa? Manni xiqqishuudha. Mannis jira miti bakka jechuun bakka ittiin tolu. Inni mana bal'aa isa guddaa keessa inni bareeto na bira bulaa hin jiru. Na didee. Jechuun bakka jira miti erga inni isa irraa adda ba'ellee. Si bira bulaan jiru. Inni amaan rakkoo qabaatti dhugaa jirtu ittiin ta'e mana ittiin deebitu ture yeroo Lakki akkasii osoo hin taane ati amma. Ani ishii qofa barsiisaan jiru barsiis mee gajee Said gajee akkana miilaan laal. Yes. Akkana jedhi Said. Laal sirri nama barsiifta. Gurree bilbilli gatii si jalaa badee jira waan ta'eef warqilee mormarraa hin qabdu, warri safaraa hin saraata jaarsisaa siin se'anii, kanaaf kan birrii dallaalatu fudhadheetiin dhufee kamalchiisa kana qixxee isaa fudhadheetiin jira. 600,000 yoo gurgurre 200,000 fudhadhaa, 400 keeti bittattaa arabiyaa kan sii gurguraa naan jechiisa. Kijibdu. Akkasaan jenne. Os kijibdu. Ani siif yaadee akka nama tokko si yaadee dubartiin kabajan jaalattu. Ish. Achi na dhiisaa. Ni deemaa. Lammataa akka na bira hin geessu. Wanta kan balleessine ishii lammata mana kana hin ga'u. Addaa sitti fakkaata bara. Thank you. Maali? Maa akkana si godhaa? Ati amma laal ani imaan si. Amma waa'ee bilbila dhiis. Waa'ee bilbilaa as biratti amma fala barbaaduufan dhufe. Waa'ee bilbila keetii. Fala maali? Research guddaa hojjedhee halkan guutuu hirribni osoo nan qabiin guyyaa karaarra osoo deemu osoo yaadu dhufe. Ati koo research ni hojjetaa, researchiin kee garuu karaa sirrii guyyaa takka illee yaaddee. Har'a garuu wallaahi harka koo akkana na hungatta. Gosh jettee. Gosh jettee harka na hoggantaa. Natti hin kaasee. Amma waa'ee bilbila keetti deebinaa. Amma erga ati Saayidooji walitti galte xiqqoo ji'oowwan wayii lakkoofsistee jirta. So erga kun bitame immoo ganaa ji'allee hin guunne, torbeen Ramadaana irratti miti. So namni irra taa'aa jira. Irra taa'aa jira. Haa taa'u. Ati garuu asitti warqii hin qabdu. Kafana hin qabdu. Kophee akka feetetti qaayyaramtee match. Shaashiin match, qamisii match, caamaan match kan ta'e kafana hin qabdu. Hin qabu, hin qabu. Ishi. Warqii kana hin qabdu. Hin qabu. iPhone 17 qabdu. Hin qabu. Kafana isaa qabda malee iPhoneicha hin qabdu. Kanaafuu. Kafannichaayyuu colorii isaatu iPhone fakkaata malee hin qabdu ati. Bara bakkee. Kanaaf ati gawwaa. Kanaafuu amma ati naa bituu dhuftee? Akkasitti immoo edaa miti waliin binne sifan bitaan. Ishi natti himi. Na amma viidiyoo irratti intinii keessan kana arganii jiru. Arganiitiin jiran. Arganii baay'ee tokko jaalatan. Baay'ee jaalatanii hoo isaan fakkeenyaaf asin jedha. Kun amma fakkeenyaaf 300,000 ta'e, isaan 600,000 bu'anii isinirraa bituuf. Osoo kun fakkeenyaaf 200,000 ta'e, xifii lama jechuudha, beektee miti? Xifii lamaan Si jammara. dabalanii irraa xafanii bitu. Achi sitti na fixachiisitu naasofta. Qoy, na fixachiisin taloo. Maal si fixachiisa? Ani nama oduu na harkaa dhaabu hin jaaladhu. Akka calsanii si dhagahamte. Achi kana hin gurgurtaa, buchoo. Dhagahi, hin gurgurtaa, achi iPhone kee bitatte, warqii kee bitatte, osoo boru bar karaa irratti baate Sayid bar ol jee sin laalu bar. Amma waa qaqqabachuu qabda, beektee miti? Achi dammoo mataa quuncucii kana dhiistee እሺ ምን አሳየሽ? እኔ ይኑረኝ አይኑረኝ? እኔ ግን አንተ ወደክ ወደኩት ወደድ እንዴ? ወደኩ እኔ አንቺን ልወድ ነው። አዎ አሪፍ ነው። በቃ እኔም እንደዛ ነው። ልወድሽ ነው፣ ግን እስካሁን አልወደድኩሽም። ገና ልጠላሽ ነው። ኧረ እኔ የምጠላ አይፈልግም አይፈልግም። ብጠላሽስ በኋላ? ኧረ አይፈልግም። አንቺ ብር የምትወጂ ከሆነ እጠላሻለሁ። ኧረ እኔ ብር አይፈልግም። አንተ ብቻ ነው ፈልግ። የምር? ወላሂ። እርግጠኛ ነሽ? ኧረ እኔ አይረግጥም። እኔ አህያ አይደለም። እንዴ ኧረ አትራገጥ እኔ የሰው ሰው ነው። እኔ አህያ ነው እንዴ? አህያ ነው ትራገጫለሽ መሰለኝ። እኮ አላልኩም። አልረግጥም። ትራገጫለሽ። አልረግጥም። እኔ ትራገጫለሽ። አህያ ነው እርግጠኛ ነሽ ወይ? አህያ ነው ስትፈቀድ አህያ ነው መሰለኝ እንዴ? ኧረ ቀልደኛ። እኔ ትራገጫለሽ እኮ አላልኩም። እርግጠኛ ነሽ ወይ? አልረግጥም። አትራገጭም? አዎ። እንዳትራገጭ። አልረግጥም። አዎ። እንዳትራገጭ። ኧረ እኔ አልረግጥም። እና ውድ ቤተሰቦች፣ አማርኛዋን እንደምታዩት ብዙ ጊዜ አማርኛ የማይችሉ ሰዎች አማርኛ ሲያወሩ አማርኛቸው ይጣፍጣል። ኦሮምኛ የማይችሉ ኦሮምኛ ሲያወሩ ኦሮምኛ፣ ማንኛውንም ቋንቋ የማይችል ሰው ሰባብሮ ሲያወራው የሆነ አለ አይደለ ደስ ይላል፣ ይጣፍጣል። እና ይጣፍጣል እንዴ? ማንቻ መቀመስ ከንቴ ምኑን? ለምን ይጣፍጣል ይባላል? አይባልማ። አማርኛ ሲሰባበር ይጣፍጣል። አይጣፍጥማ። መቼም ቀነስ ደስ ይላል። ቀመስ ቀመስተ ምኑን ነው ቀምሰው? እኔ እንጃ። አንተ ለምን አውቃለሁ? አላውቅም። ምኑን? አይጣፍጣም ምንም ነገር። ይሄ ባለጌ ነገር ነው። እንዴ? አይባልም። አማርኛ ሲጣፍጣል ነው ያልኩት እኔ። ባለጌ ነገር ነው። ኧረ እንደዛ ሌላ ነገር አላልኩም እ እንደዛ አይባልም። አይባልም። አዎ። Afaan Oromootiin si Amaariif kan kenname ayaa jedhe. Oo, akkasii jedha. Akkasii. Gasanunimmaa bareedaadha. አይዋ እና ለማንኛውም ሰርጋችን መች ይሁን? መች እንጋባሽ? ነገ። ነገሩ ነው? አዎ። ለምን ይሆናል። አልቸኮልሽም? ነገ ማለት? ነገ ማለት ነገ የቹም boru በር። አዎ፣ ችግር የለማ። እንዴ ነገ ቸኮልሽ አንቺ ደግሞ። ኧረ ቾኮላት የለም፣ ቤት አልቋል። ምን? ቾኮላት። ቸኮላት የለም? አዎ የለም፣ አልቋል። አለቀ? አዎ አለቀ። እሺ ሌላስ? አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ውድና የተከበራችሁ ቤተሰቦቻችን ሰላም ሰላም ብያለሁ። በያላችሁበት ሰላማችሁ ብዝት ይበል እያልኩኝ እንግዲህ ዛሬ ትኩስ ዜና ወይም ትኩስ ነገር ይዤ መጥቻለሁ። አዲስ ነገር ማለት ነው። እሱም አዲሱ ነገር ምንድነው ካላችሁ ርዕሱ ላይ እንዳያችሁት በቃ ላገባ ነው። ቤዛም እያስቸገረችኝ ነው። እንግዲህ እሷም እንድትገላገል ሌሎችም የእሷ መሰሎች ስላሉ እነሱም እንዲገላገሉ፣ ያው እስከ መቼ ብቻ ይኖራለሁ?